godina hararge lixatti bulchiinsi magaalaa baddeessaa baajata paarkii carcar ijaarsisuuf ramadame nyaatee miliquutu dhagaa paarkiin carcar ijaarsisuuf baajanni karaa mootummaa naannoo oromiyaatti ramadame miiliyoona 7 fi deeggarsa jiraattota aanaa odaa bultumee fi magaalaa baddeessaa irraa walitti qabame birrii miiliyoona 2.1 takka akkasumas maqaa lafaa fi manneen investimentiif oolchuutiin gurguraman gara qarshii miiliyoona 23 walumaagala maallaqa gara miiliyoona 32.1 takka walitti qabame bulchiinsi magaalaa baddeessaatii fi caasaan bulchiinsaa muraasaan faayidaa dhuunfaa jala ooluun maddeen hegeree miidiyaaf gabaasan. Bulchiinsi magaalaa baddeessaa waggaa 2 dura magaalaa baddeessaa gubbaatti kan argamu gaara kaartoo jaamurratti pirojektii paarkii carcar ijaarsisuu kan jalqabe yoo ta'u bulchiinsi magaalaa baddeessaa waggaa 2 dura magaalaa baddeessaa gubbaatti kan argamu gaara kaartoo jaamurratti pirojektii paarkii carcar ijaarsisuu kan jalqabe yoo ta'u pirojektiin kunis deeggarsa hawaasaatii fi mootummaatiin waggaa 4 keessatti ijaaramee kan xumuramu ta'utu karoorfame. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa baddeessaa yeroo san pirojektiin kun akka ijaaramuuf eegalchiisan obbo Mustafaa Jamaal qarshii pirojektii kanaaf sassaabamee fi maqaa investimentiitiin maallaqa walitti qabame gara miiliyoona 20 faayidaa dhuunfaa isaatiif oolchuun magaalaa baddeessaa dhiisee yoo miliqu itti aanaan kantiibaa magaalaa baddeessaa obbo Ibsaa Ibrahim Yusuf to'annoo seeraa jala ooluun mana amala sirreessaa godina Harargee lixaa jiraachuu hegeree miidiyaan namoota dhimmicha beekan odeeffateeti jira. Akka namoonni odeeffannee himanitti baatii 2 dura kantiibaan magaalaa baddeessaa duraanii obbo Mustafaan mootummaa jalaa miliqee iddoon inni jiru beekamuu haa baatu malee magaalaa Finfinnee keessatti dhokatee jiraachuutu shakkamaa jechuun himan. Bulchiinsi magaalaa baddeessaa keessatti namoonni hoogganoonni waajjira kantiibaa fi paartii badhaadhinaa tokko tokko dargaggoota yuunivarsiitiilee fi kolleejjii adda addaa irraa eebbifaman carraa hojii isinii uumna waajjira keessatti muudama isinii ilaanna jechuun gowwoomsanii birrii irraa nyaachaa jiraachuullee maddeen keenya hegeree miidiyaatti himan.